kadhannaa hirmaachuudhaaf baga nagaan dhuftanii hedduu isin jaallannaa hedduu nutti tola hojii waaqayyoo hojjechuun isa kanatus hundarra caala galanni waaqayyoo haa ta'u. Kanaaf yeroo kana walii wajjiniin hirmaanna yeroo kana dhaggeeffattan fuula kana fuula FB fi peejii keenyaa kanaa fi akkasuma immoo fuula YouTube keenyaa kana akka jabeessitan akka tumsitan akka subscribe gootanii fi like share gootan kabajaan isin gaafachaan dubbii waaqayyoo keessaatii iddoo tokko dubbisee walii wajjiniin kadhannaa waaqayyoof galanni guddaan ta'u. Yesuus gooftaadha. Zakkaariyaas boqonnaa 4 kutaa beekamaa dubbiseen wajjin kadhanna lakkoofsa 7 kaasee. Yaa tulluu humna qabeessa nanaa ati maali? Ati Zerubaabel duratti lafa wal qixxeen taata. Yemmuu inni dhagaa isa ittiin ijaaranii xumuran lafarraa ol fuudhu attam gaariidha jedhanii namoonni hin iyyu. Ammas dubbii waaqayyoo gara koo dhufee Zerubaabel hundee mana qulqullummaa kana harka isaatiin kaa'eera harka isaatiinis hojjete irraa bota. Yommus waaqayyo gooftaan maccaa isinitti akkana ergee hin beektu jedhe. Ameen. Ameen. Gooftaa galanni guddaan siif haa ta'u. Sagalee kee nutti dubbadhu. Dubbii kee nuuf ibsi. Yaa waaqayyo gurri sagalee kana dhaggeeffatu gaarri fuula isaa dura jiru. Humni hamaan fuula isaa dura jiru. Humna isaa ol kan ta'e, hojjaa isaa ol kan ta'e, karoora isaa ol kan ta'e maqaa Yesuusiin gadayaa jedhu. Yaa waaqayyo yaa gooftaa sagalee keessatti akkuma dubbatu waaqayyo dhiibuu hin guutaa tulluu gadi qaba. Hin sirreessa jedhee akka barreeffamee jiru yeroo kana wanta gadi jedhe ol qabi wanta ol ka'e gadi qabi yaa waaqayyo sirreessi nu gargaari yaa waaqayyo jireenyaan jiruudhaan guddinaan tajaajilaan karaa hundumaan namni kana dhaggeeffatu gaarri isaa gadi yaade galanni guddaan siif haa ta'u maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Kutaa kana irratti akkasuma agartanii kutaan kun waa'ee Zerubaabel fi waa'ee ijaarsa mana qulqullummaa akkasuma immoo waa'ee tulluu dubbata. Tulluun gurguddaan Israa'el akka jiran beekamaadha. Isaaniin tokko lama sadii jedhee hin ibsu. Garuu tulluun inni waaqayyo jedhu kun tulluu isa kam akka ta'e yookaan immoo tulluu gaarummaaf ibsame akka hin taane hubattu garuu. Tulluu gaarummaaf ibsame miti tulluu nama duratti ol ka'e haala chaalenjii ta'e tokko haala guddaa ta'e tokko haala nama rakkisu tokko haala hojjaa namaa ol ta'e tokkotu Zerubaabelin mudate innis attamitti jammaraa attamitti xumuraadha kan jedhudha. Lakkoofsa 8-9-10 gaafa dubbiftanii guyyaa xinnoo guyyaa eegaluu guyyaa waa eegalan guyyaa xinnoo sana kan tuffate eenyudha jedha. Eenyutu tuffate jedheeti sagalee waaqayyoo karaa ergamaa isaatii dhufee dubbata. Guyyaan xinnoon hin tuffatama guyyaa waa eegaluu hin tuffatama guyyaa waa jalqaban hin tuffatama dhuguma ta'a jedhamee yaadama. Kanaafiti yaa tulluu humna qabeessa nana Zerubaabel duratti lafa wal qixxee taata hin sirratta jedhu dubbata. Haalelooyaa. Lafa wal qixxee taata eegga jedhee booddee kan inni jedhee gaafa Zerubaabel fixu jedhee gara fuulduraatti dubbata. Gaafa inni fixu mana kana ijaaree gaafa inni fixu manni jalqabame kun gaafa xumuramu raa'iin jalqabame kun gaafa xumuramu inni waaqayyo dubbate kun gaafa xumuramu inni har'a akka mul'ataatti jalqabame kun gaafa xumuramu jedhee gaafa sana dhagaan ishee dhuma blookeetiin ishee dhuma yookaan immoo ijaarsi ishee dhuma finishing isa jedhan sana gaafa irra kaa'amu gaafa sana namoonni warri gaafa tuffatanii namoonni gaafa hin ta'u jedhan suni akkana jedhu jechuu jalqabu jedhe attam gaariidha attam miidhaga hin xumurame kunoo jedhaniiti afaan isaanii hin dubbatu jedha. Waaqayyo gooftaan afaan isaanii jijjiira jedha. Ameen. Haalelooyaa. Akkuma isin beektanii hojii ergamootaa gara boqonnaa 27-28 gara dhumaarratti gara jalqabaarratti gaafa ilaaltan bomboleetti yookaan immoo deemsa Phaawulos gara Roomeetti agartu. Gaafa sana inni Roomeetti deemuudhaaf akka malee namoonni isaa wajjin turanii akka qilleensi sirrii hin taane waaqayyo chaalenjiin akka jiru rakkinni akka jiru Phaawulotti mul'isee ture. Hin deemnu jedhe Phaawulos. Hin deemnu rakkinni jira innaan warri isaa wajjin deeman loltoonni akkasumas immoo warri markaba sana keessa jiran namni oofaa jiru kun cimaadha jedhani. Phaawulos jedhama namni kun nama cimaadha nama dandeettii qabudha. Kanaaf dhiisi jedhan
isa waaqayyo jedhe caalaa nama markaba sana oofutti of gatanii jechuudha. Isatti of galan isatti gaafa amanatanii egaa waaqayyo illee dubbateera. Haa ta'u iyyuu malee egaa gadi hin deemne gaafa deemsa jalqaban gidduu gaafa ka'anii maaltu ta'e jechuudha. Obomboleettiin kun Awuraaqis kan jedhamu kun jabinaan ka'e jechuudha. Markabi isaanii caccabe deemsa isaanii hin taaggoshame gara biraatti deemanii iddoo biraa biyya Malaaxiyaa jedhamutti deemanii kallattii nama dhabsiisa qilleensi kallattii nama dhabsiisa lolli kallattii malee nama ceesisa ce'uun hin danda'ama garuu waa'ee yaadan bira akka hin geenye nama godha qilleensi kanaaf qilleensi kun fuudhee gara Malaaxiyaa iddoo jedhamutti isaan geessee hin ce'anii akka isaatti saanqaadhaan caccabaa markabaan eegga ce'anii booddee bokkaan roobaa maqaa tureef namni biyya sana baay'ee ho'iinsa guddaa nutti agarsiise Phaawulos. Ho'iinsa guddaa nutti agarsiisee muka caccabsanii akka abidda ho'ifannuuf nuu kennanii gaafa kana abiddatti Phaawulos utuu qoraan abiddatti dabaluu gaafa qoraan fuudhu keessa bofatu jira. Qoraan keessa bofatu jira. Bofti kun qoraan keessa rafee jira. Keessa boqotee jira. Homtuu kan itti bu'u jiru mana isaati maqaa ta'eef gaafa Phaawulos dhaqee qoraan kanatti bu'ee abiddatti naquuf jedhu wanta nama ajaa'ibu garas koomaa dhufte maaliif natti bu'u dhufte jedheeti Phaawulosin hidde jedha. Phaawulosin hiddame bofti kun bofa hamaa akka ta'e bofa isa amma beennurra adda akka inni ta'eeti seenaan dubbata. Bofti kun ajjeesuu dandeessi. Bofti kun namni bofa kanaan cinii nama hin du'a ture. Haa ta'u iyyuu malee warri biyya sanaa namichi kun nama gumaati. Erga waaqayyo rakkina hafirraa qilleensa sanarraa galaanarraa isa hambise warri kaan maqaa isaaf dhumuuf turani amma garuu haca'uyyuu malee iddoo kanaa ga'uyyuu malee cubbuunsaa guddaadha maqaa ta'eefi maqaa cubbuusaatiif du'uusaati isa dhumaati waaqayyo isa hambisuu hin barbaanne jedhan jedha. Nama gumaati jedhan itti faradani hindu'a bakka waaqayyotu itti erge jedhan. Haalelooya waaqayyotu gatee. Waaqayyotu dhiise siin jedhu ta'a. Waaqayyotu akkas godhe siin jedhu ta'a. Kan nama dhibu waaqayyo gooftaanii waan ittiin hiddamtetti sin fayyisa siin jedha. Ameen. Haalelooya. Waan ittiin hiddamtetti sin fayyisa. Namoonni waa'ee keetiif yaada jijjiirudha waaqayyo. Ameen. Haalelooya. Ameen. Kana booddee Phaawulos inuma eegu amma du'a, amma hiitaa, amma du'a, amma kufaa jedhanii utuu eeganii Phaawulos fayyaa ta'a. Guddachaa bareedaa argamaa deemedha galanni Yesuusiif haa ta'u. Argamaa deeme bareedaa deeme hadhaan bofa sana irratti hojjechuu hin dandeenye. Irratti hojjechuu maqaa hin dandeenye fi abboloota koo dhuma irratti akkana jedhan jedha. Eeganii dadhabanii kuni nama miti. Kana hajji waaqayyotu jira. Kuni ergamaa ta'uunsaa namne. Kuni ergamaa waaqayyo ta'uunsaa namne. Kuni namarraa adda jedhanidha. Yerooma sana yaada isaanii jijjiiran jedha. Hindu'a isa jedhan hin jiraata jedhani. Gatamaadha isa jedhanti barbaadamaadha jedhani. Nama cubbamaadha nama jedhaniti yeroo jedhaniti nama qulqulluudha jedhaniti yaada jijjiirani jedha. Waaqayyo har'as akkana jedha yaada isaanii jijjiiru jedha. Yoo hin ta'u waan gootatu jissa innati jalqabde sirrii miti innati jalqabde dhannaa mi'aadhaanis sirrii miti hin danda'amu nuu jedhan gaafa dhume garuu isaanumatu waaqayyoon galateeffate isaanumatu waaqayyoon jalqabe waaqayyoon xumure jedhama. Har'a ergaan konni gabaabaan waaqayyo karaa keen jalqaba dhagaa simatu ka'a dhagaa xumuraa sumatu ka'a jedha. Dhagaa bu'uuraa sumatu ka'a dhagaa xumuraa sumatu ka'a. Utuu hin raawwatamin hin duutu. Isa jedhame hin agarta. Waaqayyo hin raawwata. Waaqayyo hin godha. Waaqayyo harka jira. Jalqabdeetta hin xumurta. Amantiidhaan itti deemi maqaa Yesuus. Bofti sin ajjeesu. Jechi namootaa sin ajjeesu. Haalli baraa sin ajjeesu. Hinuma ceetaa. Shalom nagaan siif haa ta'u. Ameen.